caaltu maalis godhe maalin balleessina akkas calistee barristeef. Ifa marabbirraa. Namni waas dubbate jira hojiraati nan nusni natti mi garu. Lakki namni wanta kunatti dubbate iyyuu hin jiru rabbirraa. Maal barreessee dhuftee na jibbite moo? Rabbirraa garaa maaliin nan si jibba? Baadiyyaa kana keessatti bare magaalaa guddaa sana keessa jiraachuu waan na sodaachiseefan baqadhee dhufe rabbirraa. Kanaaf ahabadus haa tolus asuma jiraachuun filadheera. Caaltu qoosfan feemtii bara. Qophaa'e surraa faabira bullee bursu biikaanee ol baana. Kunillee waan ta'u natti hin fakkaatu. Aduun isinitti dheeraam deemaa maaloo. Ani wantaan sitti dhiisee deemsitti fakkaata. Beeki caaltu. Kan laphee keesseeru laphee koo keessee isin dhabamu. Barumsa koo isaa fi yeroon xumuradhee deebi'ee waliin jiraan. Hammasitti immoo mana sii kireessee yookiin immoo maatii koo bira taa'uu dandeessa. Dhageessaa dubbiin kun maatii kootiifis ta'ee mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Caaltu. Na deebisi malee. Kanuma deebi'iin koo. Deebiin kee kanaa caaltu. Eeyyee. Carraa mucaa kana sagara fuulduratti yaaddeettaa garuu. Maalan godhaa surraa? Carraa isheeti. Biqiltuu cooba jalatti biqilti. Maalan godhaa itteetti surraa? Cooba ishee yoo irraa muran egaa akka isheen akka gaariitti guddattu beeki. Rabbirraa. Keessa koo rabbirraan jira. Rabbirraan immoo mucaa koof ni gadda. Maaltu beeka? Isheenis borna komatti ta'a. Hodhu rabbirraa. Haadhas abbaas ta'e guddisa. Kan lafa irrattis itti kenne waaqa irratti si harkaa fudhadha. Wabiin keenya suurraaf rabbidha. Hodhu rabbirraa. Caaltu. Kanas naan jette kanaaf faadaan siiseen. Maaloo gargaran bayinaati kottu waliin galla. An egaa dhimma sagaagaltuu ganda sooruuf hin qabuti bayinarraa. Bayinarraa. Lakki inta rabbirraa. Osoon jaarsa kee wajjin taa'inaa sin deebi'ee deefumaan kaasima. Inni yoom gattaa itteetu konkolaachisaa ta'uun bubbee ta'udha kan hin qabamne. Carraa akkamiitu akka isatti na qabeen hin beeku garuu. Ani akka namoonni garuu konkolaachisaa jechuun beelaaf dheebuun odoo isa noowwin. Tabbii fallayyaan odoo isa mo'an. Isa beela'eef manaan. Isa daariif uffata. Haadhaaf mucaa. Mucaa abbaa faadhaan kan ga'u goota lammiiti. Kanaaf abbaa mana akkasii argachuu keef boonuu qabda. Innoo soo kana dhagaye. Dhaga'uu maal isa barbaachisa? Hojii isaa guyyaa guyyaati. Kun jiru maaliiti? Lubbuu ofii gurguranii jiraachuu. Jettee harme. Maalan godhare? Lafa inni jirutti rabbisaa eegu malee waan hin jedhu qabu. Odoo dubbannuu burganama deemuun koonaaf. Ees? Hoonaa danda'ame haadha mucaa kanaas fideen dhufa.
Hunda caalaa mucaa kanaaf ni barbaachifti. Nu maaltu nu dhibe? Tole sii jennaan fedhii kottu. Ijoollee sabaddanii. Akaakaa faana bashannanaa dhabe. Akaakaan kee horee attam ta'an? Mana ciisaa jiru. Hin ciisani? Aduun collibse garbittii koo. Hawa. Hawa eenyuti? Fayyaara. Fayyaara eenyu? Abdiisaa. Abdiisaa eenyu? Kitila. Kitila eenyu? Yaadata. Yaadata eenyu? Hirphaa. Hirphaa eenyu? Gorree. Gorree eenyu? Sargoo. Sargoo eenyu? Dooyyoo. Dooyyoo eenyu? Jaartee. Jaartee eenyu? Haluu. Haluu eenyu? Daaragooti. Daaragooti eenyu? Akaakoo. Akaakoo eenyu? Dooroo. Dooroo eenyu? Gabeennaa. Gabinya eenyu? Horroo. Horroo eenyu? Jaawwii. Jaawwii eenyu? Macha. Macha eenyu? Booranaa. Booranaa eenyu? Oromoo. Ati hoo? Ani siluu Oromoo. Hawan sirba dandeessaa? Naa sirbitaame. Baala keeshee baala laaddu maala geessee maafna yaaddu qanyiti jabbii buffee daalatta asii sarbii shagge fuudhee dhaabatta qanyiti jabbii buffee daalatta asii sarbii shagge fuudhee dhaabatta. Bala matati mo? Nanja. Maal barbaadde? Rabbirraa barbaadee fuula jiraalaat Rabbirraan hin jiru. seenuu danda'a. Seeni. Seeni kottu. Maal jedhu? Caakuu ilaaluun dhufe. Rabbirraan yeroo barbaadde kootu ilaallaan jedheera. Eessatti ilaaltare? Innoo fudhattee Ameerikaa deemeera. Yoom garuu? Inni yoomiyyuu haa ta'u. Mucaa koo saffaaltee iluudhaaf yaaliin ati goote si jalaa fashalaa'eera. Amma ka'i bayi. Anillee isa sakaaluuf yaalii ani godhe tokkoyyuu jiru. Haatiif ilmi garuu adda adda. Arraba keessa irratti ulfaatoo garuu. Konnarraa baaskan. Bayi. Baamma. Giifti fuuldura dhaabatte deebii kennita. Bayin siin. Arrabas. Bayi koo. Maal bobbo. Bayin siin. Tollo. Oo. Niitiin kun lammata yoo dhufte dallaa kan akkan seensisu. Tole seensisu waan tokko seensisu. Eeyyee. Seensisu. Tollo. Oo. Wanta agarteef wanta dhageesse mun xebexebin. Homaa waan tokko maalan argeef maalan dhageef gifti. Testempisiin hin jiru. Callis. Argitaa yaa Rabbi. Hiyyummaa koof ganna darba. Argitaa yaa Waaqa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Hiyyummaa koof. Hiyyummaa. Maanyaatu. Askiraan muutan. Meeqatu beef walitti ijoollee kana keessumsiise. Abargashee. Oh.
Yeba konkolata wanna yaade keessa simboo konaraade biraan nageessa jedhoo kana jaarsi kee. Konkolaataan kanuma isaati. Sanyii qoqqophoofte? Naaf jedhe nagatti. Surra ookoo. Caakoo dhaqii gaafadhuun. Dhiifam caakee dhaqii gaafadhuun. Maaloo taa'e? Maal isatti baddee caaltu? Jira isattan badeettaniitu. Ergaa Rabbiraansii kaasii kennuuf yeroo hedduun si barbaadee si dhabe. Warra ollaa keen kooruu ta'een beeku yeroo namni gaafatu nama jalaa callisu. Kana gaa ergaa Rabbiraansii kaa'e. Dhiifama caaltu. Buna illee isin hin jenne. Homaa miti. Ulfaadha. Nagaan oola. Jedhi gaatis kottu na gaafadhu. Anis dhufee si gaafadha. Tole. Nagaan oola. Caaltu attam jirtu. Nagaasti dhaamuuf dhufeessee argachuuf hin dandeenye. Akkas nagneef immoo yeroon koo muraasa. Yeroo ati xalaa kana dubbistu biyya keessa iyyuu hin jiru ta'a. Ji'a ja'a dura. Sifan immoo fayyaa ishiiti. Akka garaan haadhaa si rakkisu immoo beekamaadha. Yeroo barbaadde warra koo bira dhaqxee ishee ilaaluu dandeessa. Yaada kee jijjiirranis achuma taa'uu dandeessa. Mucaa kee wajjin iddoo tokkotti akkan isin argadhu abdii guddaan qaba. Nagaan naa taa'e. Jaalalaaf kabajaan isiif qabu yoomiyyuu akka hin jijjiiramne beeke. Nagaatti. Rabbirraa. Tala kun dubbate waa yaaduu har'aa jedhau. Anoo samiidhumatu gadi dhiyaateen se'e. Dhugaa keeti. Yaaduddaan. Haati mucaa kanaa dhuftee turte? Yoo Mucaa koon ilaalettee dhufte ka? maal jettee garuu immoo mucaa ishee agarte? Maal abbaa ishee jetti nan ari'anoo? Harmeenii balleessite maal qaba osoo mucaa ishee agarte? Dhalaam waan dhalli nama gootu immoo Callis! Yeroo mucaan kun maqaan xuraa'u hojjettuu irraa dhashee sanaa olitti immoo hojjettuu isaa fuudhee nadheen gandaa bunatti hin dhudhu. Ani garuu gurra kootiin kana dhaga'u mannaa du'ee dachee kana ta'uu naa wayya. Egaa akkas gooteef waan dhokate hafu sitti hin fakkaatin. Baadiyyaa kasii ijoollee gaayaatti kasii musu cimsite surraa koo surraa fakkii nama gaarii surraa fakkii riyaa qulqulluu riyaa sansiniibbee riyaa gaafa rakkoo horii gammachaan kee gootummaan kee bakkee ibsaamoo maana kee
dhiyeenyatti yoo dhabdeen jikee gaariidha. Haadhotii hedduu si argatta. Kan lolaa gannaa si lolaa sanuu. Kan abbaa kee yoo dhabdeen bootii hedduu si argatte irraa si dhangalaasaniiru. Kan abbaa firoota kee yoo dhabdeen si caalumatti argatteetta. Kun hunduu garuu si deebisuu hin dandeenye. Surraa kumboo lapheen bara baraaf si boosse. Dura caala ofii kootiif immoo kana booda arginu. Nagaatti surraa nagaatti. Ta'i. Obbo Suuraan hin jiranii? Ati maal taataafi? Hojjettuu isaanii hin ture. Eegan nageenyi ta'ee rimmii kee baafadhu. Obbo Suuraan boqoteera. Maal? Nambadi. Obbo Sanyiinoo. Innis deega hiriyyaan isaa boqotee booda hojii gadhiisee gara magaalaa Finfinneetti galeera. Maaliif? Yooni boosa ta'e ho'ichi kee imimmaan kee lolaatu karaa taatee sitti naa geesse. Yooni kolfita ni taphatta ta'e immoo sagaleen kee itti naa haamatu. Kolfi keessa ta'e taphni kee karaa jala kana raasee laphee isaanis akka dhagaa jabaate kana naa laaffisee liphii takkasii naa agarsiisu. Garaa isaanii ilaalaa dhimma takka mucaa koo waliin nagarsiisa. Okay, bye. Marsi gargaaruu obboleetti. Warra mana kanaa barbaadeen ture jiru laata? Haati mana kanaa maaluma? Manni kuni mana rabbirraafaa mana obbo Dhugumaafaa miti? Obbo Dhuguma. Maarree bari isaan eega mana kana gurguranii bakka kanatti galanii turaniiru. Nan goyomsiina. Tasgabbaa obboleetti. Nan goyomsiina. Mucaa kunaa fida. Kan kanaan achi mana kanatti rabbalatu bu'a. Jechuun waan ati anaaf haaraadha. Mucaa seettees immoo seentee ilaaluu dandeessa. Kottu. Natti argisiisuu dandeessuure. Maal? Mana isaanii. Obboleetti kun baay'een gadda. Anaaf isaaniin kan walitti lufide faddaalaadha. Ani immoo eegan biyya hambaati biyya kootti eegan dhufe yeroo dhiyoodha. Baay'isee keessa isaas baay'isee hin beeku. Maalassi godhe. Maaliif mucaa koo wajjiniin garaa gara na fageessitu? Maala yaadatti? Baik garing. Mesti ya. Menanya tam? Jawab. Kurca sih udah frak. Jawab sih tam. Macam. Kami.
Egaa barumsaa kee wajjin gara mana keetti. Galatoomii Dooktar Gargaarsaa na gooteef baay'ee si galateeffadha. Maamti. Guyyaa jira mucaa kee akka nuti seen. Omaan akkana jiru fayyaa ta'e. Hello. Harka fuunee kurnaalaa Dooktara biraadha akkam jirtu? Oh, Dooktora attam jirtu fayyaa keessanii? Akkam kurnaalaa ammayyuu faanni isheen argamne? Tadeemnee turre miseensota keenya wajjinis ilaalleerra. Cimnaanis gadi fageenyaan qorannoo irratti adeemsifnee dhugaadhumaan isiniin jedha Dooktor aanaa keenya keessa akkasiin hin jirre kumatti isiniin mirkaneessa. Maarree kana dachee moo samii seente jedhama ree kurnaala? Humna tokko gara aanaa limmuutti gad ergineeti miseensa achi jiranii wajjin qindoominaan qorannoo adeemsisanii akka isaan ilaalan gochuudhaaf ni yaallaqa. Kurnaala jechaan ittiin sin galateeffadhu hin qabu garuu. Homaa miti Dooktor, homaa miti ulfaadhaa. Steve. I'll play you. What? One game, one-on-one. Mala na sister. Oh, what? Your heart. Come on. You out of your mind. So what, you gonna bitch up? What's that supposed to be? Psychology? Look, I know why you broke up with me in college. And not that it wasn't messed up. Barumsa isheen tokkoffaa kan baateef jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate mucaa koo. Yeroo isheetti kan akka gaariitti itti gargaaramtu badhaasaan fideef ana abbaa ishee harkaa fudhattu. Meen itti agarsiisi? Waanti nuti saaqil. Itti agarsiisi. Abbaa galatoomi. Ati abbaa gaariidha. Abbaa isa dhugaa. Dhuguma abbaa ta'e. Galatoomi. Galatoomi. Siif maal filannoo keetimii? Filannoon kee yoomiyyuu filannoo kooti abba. Badhaasa keessa hedduu jaalladheera. Amma waan tokko waa yaada keessa na dhufeef sin jeequ. Kophaa kun ta'a. You once said the reason I beat you was because you wanted me to. So? So? Mallaata kan mucaa kan takka akkas godhu. Siif maal taate? Maaliif natti namtu? Siif akkas gadditees ilaaluun anaaf akka du'a ta'e beeke. Yeroo akkas taatu akka lubbuun koo cinqamtus naaf hubadhu. Abbaa, anis akkasii gaddisiisuuf hin taane beeki. Kanaaf jedhee obsee. Maal siif? Abbanamsa harmootiin dhufa. Abbanamsa harmootiin dhufa. Abbaan yoom dhufa? Harmee wajjin dhufa?
Si dhageessa lammata gaafee qabsiin hin gaafate. Ani haadha kee miti. Gad deebii wayi. Kana dhaanii gombisanii. Siif maaf akkas yaadni si badaa? Yoo waan fedhellee ta'e natti himuu qabdaa beeke. Jaalachuu qabee laata? Abbaa, nan jibbi ture. Maanittiin si jibbu? Lapheesti jabaatu wanta nuuf keessaa qabsitti fakkaataa siif. Waadaan aseenika. Sifatiin beektu malee ati mataan kee anaaf waadadha. Waadaa bara bara. Abbaan koo sida. Harmeen dahee koo eenyudha? Eessa jirti? Jaamaa isaa taatu kan nama nagarre. Duudaa isaa taatu kan namaaf tolaan dhageenya. Naafa isaa taatu kan dachiirra foqoqtu. Haadha koo naa fidi. Badhaasa kee guyyaa guyyaan akkuma na badhaaftu kan haadha koos naa fidi. Siifeessaa akkasii jalqabuun beeku. Haati kee haadha gaarii akka taate garuu sittuun barbaada. Akkaatis gaaf tokko na gaafattu eegaan ture. Isaan dura haadha kee argachuuf ani godhanaaf hin milkoofne. Lubbuun hin jirtu jechuudha. Ragaa qubsaan hin qabu jiru siif. Karaa daldalaa socho'aa turuu ishee akka tasaa naannoo dhabamu ishee malee waan hin beeku hin jiru siif. Maal wayya reega haadha koo osoo hin dharra'u osoo lubbuun goshee hawwatuun hafa jechuudha. Siif. Kana booda lama ta'anii barbaacha keenyatti fuuna. Yoo rabbi jedheen harkanna ta'a. Baakoo. Sin jaalladha. Abbaa yaada namaa hubatu gooftaan naa kennuusaaf naan galateeffadha. Sin jaalladha turuu. Haati keessa jaallatti. Akkamitti gargar baatan garuu? Seenaa isaa dheeradha siif. Yeroo roositti mamma keemii baana qilleessa fudhannee deebi'a. Siifan jedhee kan maqaa keessi mukkaas yaada kee caaltu maaliif akka siifan siin jette isheetu beeka garuu. Siifan ani haadha kee miti? Simboon baattee kan si guddistee haadha kee miti? Na tarrakaatee haadha koo jettuuf. Sirriidha. Sillachuu haadha kooti. Isheen ji'a sagal gadameessa isheetti na baatte. Midhaan koo isa jalqabaa kan ta'e kan harma ishee na hoositti addadha malee. Maaliif sin barbaanne ree? Ishee yoo na dhalachuu keeyyuu raanfatteetti. Haati koo haadhan moo ishee raanfattu miti. Yoo na dirqiitu qabeeti malee. Maalitti beektati? Abbaan koo eenyummaa ishee natti beera. Irra caalaa immoo qaamni ishee gartokkenna keessa jiru ragaa naaf ba'a. Mucaan koo yeroo inni jiruura olee manatti galu dubbii akkasitti dubbattee mataa isaan nukkubsin. Waa'ee haadha koo irratti eenyu caalatti kan ciqqamu abbaa kooti. Abbaa koof immoo eenyuun olitti na yaadaaf kan hedduu na dinqu garuu yeroo waa'een haadha koo maaliif akka mataan isin dhukkubudha.
Bee sister. Akkamatti? Oolmaan akkam? Bareedaadha. Jiru? Bareeda. Sirraa bareedee. Dhugaa jedhanii? Dhugaa. Galatoo. Keessumaan tokko ta'ee si eegaa jira. Keessumaa akkamii? Namaan beekuu ni miti. Dokter Rabra. Yaalaati. Ati Yusuf barbaadan malee barbaadu miti. Dhuguma dubbachuuf taanaan nama dubbaru guyyuma irraallee maal akka ta'e hin beeksisanii. Egaa arri cimaata ni turta moo ni baata? Bokooti. Baddaleen ammallee wal jaalatu jechuudha. Isa keessa dhokadhe yoo nagee. Daannoo tamisti fakkaateeti. Atammayyoo akkamii dhugaatii kana walitti hin araaramne? Yoomillee walitti hin araaramu. Madaan isaan uumame ammallee hin qorre. Hello. Doktor Rabbiraa barbaadee tan ture. Isaanuma harmeen isaanii fayyaa isaaniiti. Gurba, anillee sagalee koo jijjiirradheeni si gowwoomsuu barbaade akkamiin na barte? Harmee hanga fedhe jijjiirrattullee afurri kee shiboo keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamuree yeroo gurra koosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaftu. Lafeen qaama koo tubdee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Gurbaa, maal jecha akkas nama gammachiisu kun? Anillee burii laaqana akkana wajjin nyaattuu fi jedheetan si bilbile. Boruu hin danda'u harmee haajaa biroo hin qabuuf. Affeerran kee dhiyeena wanuuf ta'e maal sitti fakkaata? Hin dandeessa. Tole gaarme. Abbaattis nagaa naa. Tole. Tansiim. Borummoo 99 taanee dhufna. Ibbayyuu ta'a kottaa. Dandeessaare? Abshir. Tole harmee sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Boruuf akkam goo? Leenoof boruun baadiyyaa waaniif maal dubbatta? Mannoo naatiin natti ta'e haa jedhanii achuu ga'eera. Maal nagumaa miti? Naguma warra dubbisuudhaaf malee. Tole kaasanyii hojiin akkamire? Qaawwaan karaa suuraa na gidduutti uumame kun akkamittiin cuqqaala malaataa. Keessumaa ammoo yeroo hojiin ta'u suma sunatti mul'ata. Hojiin calqabee darbe hanga tokko iddoo dhanga'u turre. Anis atis baqannee magaalatti galle malee. Akkuma isaa osoo hojii muxxuurratanii yoo lubbuun dabarte yoo kun gootummaadha. Kanaaf kaa suuraa isaa osoo uummata tajaajilu lubbuun isaa darbe kan jedhame siidaa yaadannoo kan dhaabateef. Siidaan isaa
hojii isaa gaarii kanan gaarraatti uummata naannoo sana keessaa hin baane. Ati waan beektu natti fakkaata. Kilinika inni calqabee darbe arra guddatee hospitaala yaadannoo surraa jedhamee moggaafamuusa ana caalaati waan beektudha. Amala koo rakkisaa danda'e bareedduu naa wajjin jiraate anaan na leenjise guyyaa 5 gidduutti busaan harkaa fudhate. Akkanan ta'in seenye. Kamittiin akkasumaan jettatii an qullummaan natti dhaga'ama. Siif rabni. Eeyyeen abbaa kitaaba dubbisaan jira. Siif borganamoon nan deemuuf waliin argamu. Buliin immoo. Bulu siif konkolaataa qabadhee waan nan deemuuf dafee hin deebi'a. Suuta jedhii of immoo hin kaa'atiin. Abbaa koo. Oko. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha turuuko. Ilkaa immoo. Yaa Waaqayyo, ifa kee dura naaf qabiif, guca kee naaf ibsiif, abbaa koo naa gargaari, haadha koo iddoo jirtu, abbaa kootti naaf mul'isi, haadhaaf abbaa koo tulluu naa godhi, gamaa gamanatti walitti naaf agarsiisi, haadha koo lubbuu ishee naaf eegi, osoon haadha koo hin argin. Najisi. Amin. Harmi anga fedhi jijjiirratullee afur keessa keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamure yeroo gurra goosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaf lafeen qaama kee qaama koo tuddee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jabeenyummaa isaa olaala jetteeti. Waa'ee mucaa kana akka wal dhabsiifnu hin barbaadu. Asisen deebisin ribuu abidda buutesee godhe narraas mucaa koorraas fageessi. Kanan kana godhe immoo jaalala tokkicha ilma kootiif qabuuf ta'u sanaa beeke. Yakkatti na duraan lakkaa'in. Malo na bermata, nama nawang wame.
Doktor Abdiin qabdu. Harmee. Caaltuun argadheef. Caaltu? Siif abjuutu waree kan akkamitti akkasitti hin beeku. Akkamitti akkatti ittis naaf hin beeku. Haati kee caaltu. Maal? Kakak hospitala betan? Caaltu Hinduin caaltu. Mucaa kee ishee yaadaan dhibamteef ishee halkanii guyyaa si iyyaafatu. Mee al takka milladhu caaltu. Hinduin caaltu. Harmee haadha koo deessuu koo hinduin harmee hinduin harmee hinduin eelaa laphee kee cabse mee ana dhala keetti himadhu jaalalaan ani siif qabu mee qaroo koo keessa hubadhu si gaafannaan si iyyaafannaan duuteetti naa jedhanii marmee Harmee
Kan